guyyaa irra keessa jirtu kana keessatti saa yookaan yeroo amma keessa jirtu kana keessatti bakkuma ati jirtu sanitti rabbiin subhaanahu wa ta'ala kaayyoo khayrii tanati qabdu san galmaan sii gahee si haa gammachiisu. Gammachuun tiyaararraa eegaltee hamma jannata seentutti rabbi idda sirraa hin dhaabin. Gammachuun tiyaararraa eegaltee hamma jannata seentutti rabbi idda sirraa hin dhaabin. Rabbiin si haa gammachiisu. Addunyaa kana keessatti gadda, hiraar, cinqii, rakkoo rabbi sirraa qabu. Dhukkuba rabbi sirraa qabu. Fayyaadhaan rabbi si haa gammachiisu. Maallaqaan rabbi si haa gammachiisu. Imaanaan rabbi si haa gammachiisu. Jaalalaan rabbi si haa gammachiisu. Tokkummaadhaan rabbi si haa gammachiisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa barnootaas hoggaa barattu nama fiinxa beeku, nama tokkoffaa bahu, namatti dalagatu rabbi si haa godhu. Walumaanuu rabbi nu haa godhu. Nama waan baratee itti dalagu rabbi nu haa godhu. Nama yoomiyyuu taanaa yeroo hundaaf qaqqabu rabbiin isa ol fuudhu rabbi nu haa godhu. Walumaanuu nama iftuulu rabbi sin godhin. Nama anaan namarra jira jau, kaanaan namaa oli jau, kagartee tuffii nama akkasitti gadi gaararra dhaabbateef jala nama gallaalu rabbi sin godhin. Anaafeetis nama akkasii rabbi nu godhin. Warri akkasii sayyaa heddummina yeroo ammaa tana keessatti warri gartee gaararra dhaabbatee nama gallaalu san nama tuffatan akkanumatti tuffatan waan ajaa'ibaati. Keessaafuu qabeenya laalanii nama tuffatan. Yoo beekumsa sirra qabaatan si tuffatan, yoo qabeenya sirra qabaatan si tuffatan, yoo xiqqoo sirra bareedina qabaatan si tuffatan, yoo xiqqoo haasoo sirra beekan si tuffatan. Si galtee yoo isaan bultii qabaatanii ati bultiin qabaanne si tuffatan.